mootummaan federaalaa Itoophiyaa nageenya aviyeeshinii ammayyeessuu fi istaandaardii idil-addunyaa eegsisuuf waggoota 12 booda kafaltii tajaajila nageenyaa haaraa imaltoota balalii idil-addunyaa irratti $1, imaltoota biyya keessaa irratti birrii 30 akkasumas meeshaa fe'umsaa tokkoon irratti $2 kafalchiisuuf wixinee labsii paarlaamaatti dhiyeessee jira. Kafaltii kana tajaajilli odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa NIS kan to'atu yoo ta'u, dhimmi kun qooda fudhattoota biratti mormii xiqqoo kaasuus ogeeyyiin indastirichaa garuu baasiin kun ba'aa guddaa akka hin taanee fi daandii qilleensa Itoophiyaa imaltoota miliyoona 19 geejjibu madda galii nageenyaa buufata xiyyaaraa ittiin cimsuuf akka ta'e ibsee jira. Magaalaa Finfinneetti hoogganaa itti aanaa duraanii biiroo misoomaa fi bulchiinsa lafaa obbo Mollitoo Abbaayinaa dabalatee hooggantoonnii fi ogeeyyonni 11 yakka malaammaltummaa cimaan shakkamanii to'annoo poolisii jala kan oolan yoo ta'u, yakkichis kutaa magaalaa Boolee aanaa 13 keessatti lafa kaaree meetira 2,905 ta'u kan tajaajila uummataaf paarkii Adwaa fi piroojeektii Window of Africaaf qabame haala seeraan alaatiin waldaa dhuunfaatti dabarsanii kennanii jiru. Gocha kanaan mootummaa fi uummata irratti miidhaan diinagdee birrii miliyoona 168 ol ta'u dhaqqabuu isaa ragaan mana murtiitti dhiyaatanii addeessa. Poolisiinis hooggantoota sadarkaa aanaatii hamma biirootti walitti hidhamanii aangoo isaanii seeraan ala fayyadaman kanneen irratti qorannoo dabalataa geggeessuuf beellama fudhatee jira. Itoophiyaan Eritiriyaan loltoota isii daangaa ceesisuun dachee Itoophiyaa qabatan akkasumas garee finciltoota deeggaraa jiran jechuun kaka'umsa diinummaa kanaan himattus mootummaan Eritiriyaa garuu himannaa kana sobaa fi bu'uura kan hin qabne jechuun himata kanaaf deebii laatee jira. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Geediyoon Ximootiyoos Eritiriyaan hatattamaan loltoota isii akka baaftuu fi deeggarsa finciltootaa akka dhaabdu gaafachuun dhimma buufata doonii Asab dabalatee marii dippiloomaasiitiif banaa ta'uu isaanii yoo ibsan, dama isiitiin Eritiriyaan ibsa ministeera odeeffannoo isiitiin kenniteen himannaan kun dhimmamuu fi hiikkaa hin qabnee fi qaama mul'ata diinummaa yeroo dheeraa Asmaraa irratti qabamee ture jechuun ibsite. Waldhabbiin dippiloomaasii biyyoota lamaan jidduu hammaachaa dhufe kunis nageenya gaanfa Afrikaa irratti yaaddoo guddaa uumaa jiraachuu miidiyaaleen addunyaa gabaasuu irratti argamu. Pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammadii fi Pirezidaantiin Masrii Abdul Fattah al-Siisii Kaayirootti walga'uun tumsa nageenyaa waloo cimsachuuf walii galan. Masriin gaaddisa gamtaa Afrikaa jalatti loltoota nagaa kabachiisan Somaaliyaatti bobbaasuuf qophii ta'uu isii yoo mirkaneessitu, Hassan Sheikh Mohammad immoo Somaalilaand Israa'eliif buufata waraanaa kennuuf walii galte jechuun kashlabbummaan himatanii jiru. Gama biraan mootummaan Somaalilaand himannaa kana soba jechuun kuffisuun Soomaaliyaan kufaatii bulchiinsa isii dhoksuuf oduu akkasii uumti jechuun deebii kennee jira. Suudaan waggaa 2 dura sababa hooggantoota garee finciltoota waliin wal qabate hordofuun mormii dhiyeessiteen miseensummaa IGAD erga addaan kutte booda ammaas gara gurmuu tumsa misooma biyyoota gaafa Afrikaa IGADitti deebi'uun isii beekame. Barreessaa olaanaan IGAD Dr. Warqinee Gabayyoo tarkaanfii kana gammachuun simachuun deebiin Suudaan tokkummaa nagaa fi tasgabbii naannichaa mirkaneessuuf kutannoo biyyattiin qabdu kan agarsiisu jechuun dubbatan. Suudaan biyya hundeessituu dhaabbatichaa taatus wal waraansa Ebla 2023 keessa eegaleen wal qabatee rakkoon dippiloomaasii mudachuun isaa ni yaadatama. Hoogganaan bulchiinsa Jiindoo Kooriyaa Kibbaa Kim Hee-suu rakkoo hir'achuu dhalootaa biyyattii mudate furuuf shamarran biyya Veetnaam irraa yookaan biyya Sri Lankaa irraa fiduun dargaggoota baadiyyaa isaaniitti heerumsiisna jechuun yaadni isaan dhiyeessan dheekkamsa uummataa fi mormii dippiloomaasii hordofsiisee jira. Yaadni kun miira kabaja dubartootaa tuquu fi koorniyaa irratti hundaa'e jedhamuun erga eegni cimaa mudatee booda qondaalli kun paartii biyya bulchu keessaa ari'amee jira. Qondaala kana biyyi isaa Kooriyaan Kibbaas dhaloonni daa'immanii garmalee gadi bu'uun waggoota 60 keessatti lakkoofsi uummataa walakkaan hir'achuu danda'a sodaa jedhu keessa seenanii jiru.